Haa asmaaf taatu jaalalti falagootaati jennee tumura kunna amma isitti arkite isii duba. Yaa badii barbaadasi argachuudhaaf afaanasi hin boqodhu waan yoomillee hamma ijaan argu isii. Leete tafagoo suraa jirtu sila maal dhaamtaaf mee? Atiyaa jaalaleetu kan narraa fagoo jirtu ulfinaa jaalalaatee dhuftee nan gargaartu. Jaalaltisi hedduu sirriittee fakkaatee yaa ogeessin akkanas ilaalu. Lubbuun miskiintiitti jaalalaan qabamtee. Ayyee sila amma yaa isa kaatee hoo? Faaleen akaasa qalbiin yaa milkeensi yaadamu. Amalli sii ta'uu haa akkami sila? Amalli kee qabbana qalbiin hafuutee ana. Eessa deemuunii feetaan sila isiidhaan? Shaggar deemnaa Finfinnee osoo isaan nuun argine. Eessattiin si eega jetteen isiidhaan? Konkolaataa yaabbadhu roobee buufannee dullalleetti si eegaa achi beelamni. Yoo haftee osoo eegu jirtu. Hireen kennaa akka nama abbaan tuffatu allaattiin kennaa qocaa duraan fudhatu. Dhabuun dandeessu isii. Haa dhabuun dandeessu yoo namni taate jaalattu sunitti hamtuu suraa yaadee yoo akkam goota dhiiroo. Ka hamtuu si yaadee manjaanin jijjiiraa. Haalaan jaalatta jechuun galgala akkuma si bulchite yoo jaalattisii. Yaa lubbuutoon finkatee bal'aan kophaa miira baafadhaa ribaami'aa. Kanaafuu ati qaceelloo jaalatta isii. Mee isiif akkamitti akka qaceelloo jaalattu isiif ibsitame. Addeessi malee tabiiraan fedhu. Addeessi malee tabiiraan fedhu. Hireensi darbiin dafiisa maadhu. Natiin kijibiin dhugaan na jaallu. Natiin kijibiin dhugaan na jaallu. Si harkaan jira furduuna hidhuu. Guyyaa osoo isii wajjin wal nagariin faa gizee oolte akkam tattaatame. Yaar jaalala raawoo akkam yaa'oo. Sila amma kana siin jette hoo yaa'oo akkuma jette. Atis akkana jettaaniin saa walleenuu. Si maliin hayyamtu beekii lubbuun tiyya furtuutoo suuma nurrii jetiyya. Isiinis achii akkana joon dhabdu. Waan jettuun si beekaa gaa bakka tanatti. Sirraan kayyadhi abdii toomaraa karaan dheeraatus hin hafu sirraa. Sirraan ciituu beekii yaadni koo jaalladha. Ganama eessa seeddime. Fuularraa dhaabbataa. Jiraachuun kee akka jabaachuu. Haala kana namni beekamiin wajjin jiraata. Wal jaalalatan ammoo silaasiif taate akkam godhuu feetamee jaalalatan. Hidhamtee ateessu amma umrii sitti. Qopheessee dhiyeessaan ana Boronaa Yusufi yaadaa fi hamilee yoo na cinaa dhaabbattan waan biraallee akkasumatti nutti fufaa jabeessuu dagatinaa filatuma.